Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota yuutuubii kiyyaa. Har'a shamarran naa fidaa, hundi keessanuu shamarran biyya Arabaa naa fidaa. Hunda keessan likkii galchuufan dhufe jechuudha. Waggaa baay'ee isin gorsee, isin kabajee, isin boohee, akka isin hin duune, akka isin hin miidhamneedhaaf halkanii guyyaa iyyeeraami. Amma likkii isin galchuun barbaada waan ta'eef hundi keessanuyyuu like godhaa, irraa baradhaa. Shamarran biyya Arabaa wal waamaatii share share godhaa. Share godhaa, viidiyoo kana waliif daddabarsaa. Hundumti keessan iyyuu, warri nagaanis, warri du'aa jirtanus, warri du'uuf of qopheessatanis, hundi keessan wal waama. Jabaadhaa gaa. Waan ajaa'ibaan isinitti hima. Waan isin dhagahuu qabdanudha. Shamarran biyya Arabaa wal waama, like godhaatii dhaggeeffadhaa viidiyoo kana. Baay'ee tokkoon isinitti gaddee'an. Isiniif halkan guyyaa iyyuu kan kooti. Halkan guyyaa isiniif jecha dhiiraan jibbamee arrabfamuu kan kooti. Har'a garuu naqaan nachiiftani. Like godhaa. Maali jechuun keessan hin oolu, hundi keessan likeii qofa godhaa. Likeii 1000, 2000 gahatii rakkoo keessan akkasin irraa barattanuuf isinitti hima jechuudha. Waggaa baay'ee isiniif boohe, shamarran biyya Arabaadha jedhee kan maqaa isinii baasee, shamarran biyya Arabaa kabajamuu qabdi. Shamarran biyya Arabaa malee fuunu, lama sadi dabalannee fuuchuu qabna kan jedhee iyyaa ture hana jechuudha. Har'a garuu anatu isinitti deebi'e. Maaliif badii keessaniif ana isinitti deebi'e? Maali badiin keenya jechuun keessan hin oolu. Badii keessan isinuyyuu gaafan isinitti hime ofirraa bartanii irraa deebitu. Likeii godhi. Dhaggeeffachuu barbaaddaa? Maali badiirri shamarran biyya Arabaadhaa jechuu kan kee oolaan jiru? Hin cinqamaatta. Maali jettee gaafachuun kee sammuu kan kee of gaafachuu qofa otoo hin taane akka irraa barattu fan. Likeii naaf godhi. Viidiyoo kana waliif daddabarsaa. Shamarran biyya Arabaa wal waama. Wal waamtanu malee hin dubbadhu. Wal waama, likeii godhaati. WhatsAppii walii ergaa. Shamarran biyya Arabaa jirtu 1 miiliyoona taati. Viidiyoo kana hundinuu dhaggeeffachuu qabu. Hanga yoomitti guyyaa guyyaan gad isinii bahee du'a keessan, miidhama keessaniif boonya qoyi? Maal isin sammuun qabdanuu hin dhageessanuu? Waggaa mee Abdusseedhuma kana liveii irratti hordofuu jalqabuun keessa waggaa meeqa haqqi rabbee dubbannu? Anumti viidiyoo nan hojjedhe seenaa garaa isin hin nyaatu. Hin dhaggeeffanne moo nama biraatu hin dhagahin? Mee warri hin dhagahin dhagaanu like godha. Share godha. Warri viidiyoo Abdussee kan duraanii dhaggeeffannee irratti mee likeiidhaan naa mirkaneessaatii, commentii jalatti dhaggeeffannee jirra, irraa barannee irra baay'een keenya jedhaa diinaa barreessaa. Maaliifan aaree dubbachuu jira? Akka waan isin viidiyoo kan koo hin dhaggeeffatin, akka waan hin halkanii guyyaa isin hin gorsin, akkamitti akka du'arraa of hambiftan, akkamitti miidhamarraa of hambiftan, akkamitti doorsifamuu jalaa of hambiftan jedheen halkanii guyyaa isiniif iyyaan. Isin garuu hin dhageessanu. Har'allee akkuma doorsifamanitti, akkuma duutanitti. Maaliif duutu isin? Isin bar warqiidha bar. Dhugaa jirtu dubbachuuf isin namni isiniif du'uu qaba malee akkamitti duutu? Isin namni akkamitti isinii du'uu dhabee isin hanga yoonaatti numa duutu? Maaliif duutu? Shamarran, of tiingof godhaa. Maaliifani gowwummaa keessaniif, miskiinummaa keessantu har'allee akka duutanuuf, har'allee wanti isin du'aa jirtanuuf miskiinummaa keessaniif du'aa jirtu jechuudha. Hin du'ina. Maaf duuta? Ati nama bar hojjetaa jirta, ji'atti birrii Itoophiyaa namni manga saraatiin doktorri hin hojjenne hojjetaa jirta bar. Birrii 30,000, 20 hojjetataa jirta, alhamdulillah. Maaliif immoo sammuu dhabde birrii hojjettu kana itti fayyadamuu, of kabajjee namni akka si kabajee jedhutti maaf jiraachuu dadhabde? Yaa shamarran keenya, likkii akkan isin hin galchine likeii qofa godhaatii shamarran hunda warra biyya Arabaa jiru biraan gaa viidiyoo kana. Dhumarra maali badiin keessan tokko tokkoon isinitti hima. Hamma isin likeii 1000 geessanutti garuu isinitti himu. Viidiyoon koo ergasiyyuu seenaa isinitti ta'a jechuudha. Maal uummanni maal nuun jedha? Abdusseen dhumti halkanii guyyaa nuuf iyyuu kun kan inni sababa keenyaaf halkanii guyyaa shamarran biyya Arabaa shaamaadha, kabajamuu qabdi, miidhamuu hin qabdu jedhee dhiironni diina isa godhatanii itti duulanullee gaafa nuti akkana taane, amma yoona gidduu kana qofittii shamarran meeqa duute biyya Arabaa keessa teesse? Maaliif duuti? Dhiiratti iyyinee dadhabne. Dhiirri nyaatee bare, hatee bare, yoomuyyuu arrabfamee hin deebi'u. Garuu silaa isin toorraa of eeguu qaba. Du'a kana, miidhama kana, hattummaa kana dhaabsisuu kan danda'u isin ture. Har'allee hattummaa itti fufsiiftan shamarran. As teessanii biyyatti dhiira amantanii birrii keessan kan maatiin hin dhagayin akkamitti itti ergi ta'an? Achii kaatee gaafa inni birricha fuudhee muxuxu godhee ka'ee block si godhe, maaliif Cloroxii dhugdee biyya Arabaa keessatti duuta? Shamarran dhiirri jaallatee akkana godhee jennaan duute jettan. Eenyunni mee badiin, amma badiin eenyunni jennee dubbanne? Na dhaga'aa jirtu hundi keessanuu? Mee badiin eenyunni jenna? Mee isinumti shamarran commentii jalatti barreessatti walitti faradaame. Biyya ormaa teessee yoo dhuguma si jaallata ta'e Birrii sin gaafatu, manan bita, baajaajiin bita, ergiitii akkana gaafati dhufteen akkana ta'a jedhee sin gaafatu never. Dhugaan jirtu kana. Maaltu ta'e beektu Beeruutiif kanaa fi Dubaayin Suudii keessatti biyya alaa teessee birrii waggaa meeqaa itti guuraa turte. Inni birrii isii sana fuudhee ittiin fuudhee ilmoo dhalchee mana ijaaraa jira jedha. Waggaa meeqa isiin of hin beektu, waan namni itti hin amantu birrumatti ergiti. Maatiin hin beeku kana. Otuu maatiin beekee nikaadhaan dhuguma nikaa walirraa qabaatanii rakkoo hin qabu. Akkamitti nama tokko sin jaalladha afaan qofaan bira hin jirtu, qaamaan argaa hin jirtu, hammattee wajjin ciisaa hin jirtu. Afaan qofaan silkii qofaan maaree kiyya bareedduu kiyya jennaan ati as teessee maaf duuta immoo hayyee shawwadamtee mi? Warri duraan warra shawwadamirraa barachuu dadhabe akkasirraa baratuuf gabbaatee muuxannoo kana yaa uummata kan koo irraa of eegaa, birriin hin dhufas hin dhumas, lubbuu kee balleessuurraa obboleettii kiyya rabbii irraa mata siif godhu. Warra du'aa jirtan kun hin du'inaa, shawwadamuurraa dhaabbadhaa. Kana booda duutii bu'aa tokko furmaatan ta'u kalaas. Osoo jiraatte garuu waan sanaa olii argachuu dandeessan hojjetatta. Dhiira sana caala jaalala sii kennu argatta. Dhiiraa jettee birriidhaaf duute moo dhiira jaalala sana dhabdeef duute mee? Bara kana jaalalli dhugaa hin jiru, dhugaa jirtu dubbachuuf. Bara kana jaalala dhugaa jira jettee of gowwoomsitee hin du'in yaa obboleettii kiyya siif himeen. Akkamitti duuta? Yoo dhiiraaf ta'e dhiirri guute kan dhugaadhaan si jaallatu jira. Birri sin gaafatu garuu dhiirri dhugaan si jaallatu. Makiinaan bitaafanii baajaajiin bitaafanii birrii ergisiin hin jedhu. Suma jaallata jaalala dhugaa. Nikaan si godhadha maatii wal barsiisi siin jedha. Malee birrii as ergii baajaajii ittiin bitee tan ammati dhuftutti akkana inni maal gochuufi ati bira hin jirtu. Mee eessatti beektan hojjetu hangasitti hojjedhu kan keetiin jedhin birrii asitti ergituu ni miti, dhaqii maatiidhaan wal bariitiin nikaa godhame halaala godhii waan maatiin koo beekuun sitti kennee jennaan gaafan dhufu hammasitti hojjettee wal jijjiirraa jedhiin cal jettee birriitti guurtee kaatee as teesse kilooreksiitu iyyuu birrii kee sii deebisa yookiin jaalala siif deebisa miti hima. Maal isin ibboo wanti erbee wayii isin arrabsanus garaa nama nyaattu. Dadhabbii keessa yaadame waan godhaa turtan halkan rafiitiin utuu isinitti mi'aawu ganama gaafa madaamiin ta'al guumsiin jettu sana yaadadhu akka gaafa birrii inni baajaajiidhaan ittiin bitee biyya keessatti shamarranii bashannanuu si gaafatu. Ati mataan qabdu shamarranii barate jabduu namaati. Jabduudha barate. Jabaa jabduu ta'i. Jabduu ta'uu qabdas. Hin du'in dhiiraaf jettee du'uus hin qabdu. Dhiirri siif jedhe hadu'u yoo dhugan si jaallate. Malee ati shamarran halkanii guyyaa dugda keetti cittee kaatee maaliif duuta? Hin du'in. Dhaamsa kooti viidiyoo kana like share gooti shamarran hunda biraan naaf gahi, galatoomi. Hundi kee likeiin gootu taanaan harka keessatti hacatu.